بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله هني برنوتك هيك قرآن سورة يوسف آية 78 في 85 لما جهر أما 95. يقول الله تبارك وتعالى: يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. أما قا سنا نبي الله يوسف ديما ديما دفنه إيش واي odaa isaanii dhabuu sanarraa, waa'ee hannaa sanarraa, wayita isaa Yuusufiin miti obboleessa Yuusuf san qabatanu nama biraa nurraa qabadhaa jennaan, bakka keenya bakka isaa nama biraa nurraa fudhaa jennaan lakkii hin fudhannuu jedhan. Garaa muratanii irraa deemanii akkasitti abbaatti dhaqanii waan akkasii akkasiiti, ilmi kee akkas hate kana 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 jedhe. Jennaan egaa Nabiyyullaa Yuusuf Rabbii isaatti himate: innamaa ashkuu bassii wa huznii ila Allah wa a'lamu min Allahi maa laa ta'lamuuna jedhe. Yaada kiyya hiraar kiyya hundaa Rabbumatti himadha jedhee ka'ee, yaa banii yazhabuu, yaa ilmaan kiyya deema, fatahassasuu min Yuusufa, Yuusufiin barbaadaa jedhe, wa akhiihi, obboleessa isaallee, walaa tay'asuu min rawxillah, aboo bade jedhanii waa hate jedhanii qabame jettanii inni isina rahmata Rabbii irraa garaa hin muratina. Innahu bar dubbiin laa ya'isu min rawxillaahi, rahmata Rabbii irraa garaa waan muratu, furmaata Rabbii barbaadu irraa garaa waan muratu, rahmata Rabbii barbaadu irra, illa alqawmul kaafiru, ummata kaafirtootaa malee jechuudha. Maaliif jennaani badee dhabameera jechuu ammallee Yuusuf Yaaqoob badee hin jenne. Maaliif jennaani jira beekaadha qalbii isaa keessatti, ambiyyaadhas galee. Lammaa dakaluu alayhi, waytuma dhaqanii isarra ol seenanu, lammaffaa dhaqaran, amma sadaffaa dhaqaran jechuudha. Sadaffaa dhaqaran. Inni duraa waa fe'aa jiran obboleessa keessan fidaa jedhaniin. Inni lammaffaa ammas obboleessa keessanii dhaqan. Inni sadaffaa kun immoo ammas dhaqaaran. Wayituma dhaqanii isarra ol seenan, qaaluu ni jedhan: yaa ayyuhal aziiz, yaa aziiz jedhan, massanaa nu tuqee bar, wa ahlanaa, aalii keenyallee, addurruu, abaartu nu tuqe jedhe caamsaan. Wajiinaa ni dhufne, bidaatin musjaatin, maallaqa xiqqoo wahiitiin dhufne, fa'awfilan alkayla, safarrii nu guuti, watasaddaq alaynaa, walqixa saammoo nurratti sadaqadhu jedhan. Maallaqa xiqqoo dhufne, safarruma nu guutiiti, waa xiqqishoo maallaqa xiqqoo kana hin jedhiniiti, walqixa saammoo nurra sadaqadhu jedhaniin. Inna Allaha rabbii yajzil mutasaddiqiin, warra sadaqatu Rabbiin galata galchaa fi kanaafuu nurra sadaqadhu jedhan. Qaala ni jedhe, hamma dubbiin gadi ba'uu deemti: hal calimtum, sila isin beektani, maa facaltum biyuusuf, waan Yuusuf itti hojjettani, wa akhiihi, obboleessa isaattillee, iz antum jaahiluun, wayta isin wallaaloo taatan. Booddee dubbii keessanii kana wayta wallaaloo taatan san waan Yuusufiif obboleessa isaatti hojjettani sanallee beektanii jedhaniin. Qaaluu ni jedhan gaam: a'innaka la anta Yuusuf, sa'atummaanuu Yuusufii jedhanii. Qaala ni jedhe: ana Yuusuf, ee an Yuusufi, ana Yuusuf, an Yuusufi jedheen. Wa haadha akhi, kun immoo obboleessa kiyya kan isin isinirraa booda aanse, kuni obboleessa kiyya bar. Qad manna Allahu alaynaa, Rabbiin nurratti qanani'ee jira walitti nu qabuudhaan eega adda baanee fagaannee booda. Innahu bar dubbiin man yattaqi, namni Rabbi sodaate, wayasbir, obse, fa inna Allaha Rabbiin laa yudiicu, lafatti hin balleessu, ajra almuxsiniina, galata nama toltuu hojjeteedha. Qaaluu ni jedhan: tallaahi, Rabbi kakanne, laqad aatharaka Allahu alaynaa, Rabbiin nurra si maraxee jira, wa in kunnaa lakaaxi'iin, aboo nuti dogongoroodha ta'anii ranuu dabrii jedheen jedhan. Qaala ni jedhe: laa tathriiba alaykum, isin irratti hin xixu jedheen, dubbii isin irratti hin heddummeessu, dubbii isinitti hin barbaadu. Alyawma, arraan tan, yaghfiru Allahu lakum, Rabbiin isinii haa dhiisu jedheen. وهو ربين أرحم الراحمين، إر رحمة godhaa warra rahmata namaa godhuuti jechuudha. Akkasitti gaa. Abbaa isaanii irraallee gaafatee akkam akkamitti jiraa qoratee jennaan ijji isaas akkana deemteetti waan akkasii akkasiiti jennaan idhabuu biqamiisii haadhaa ilaa qamisa koo kana fuudhaa deemaa jedheen. Fa'alquuhu isa darbaa alaa wajhii fuula abbaa kiyyaa fuula isaa irratti alaa wajhii abii fuula abbaa kiyyaa irratti ya'ti ni taha basiiraa arkaadha ta'a jedhe. Waaduunii natti kottaa bi'aalikum ajma'iin maatii keessan hundaanuu deemaatii kottaa jedheen Yuusufiif abbaadhaa fi maatii hunda ofiidaa kottaa jedheen. Walammaa fasalati la'iiru wayituma naggaaddeen achirraa baate jedhe bakka waa fo'achuu sanarraa. Misrarraa gara Shaam deebi'uuf egaa naggaaddeen. Qaala ni jedhe abuuhum abbaan isaanii nama isa bira jiruun jedhe. Inni laa ajidu riiha Yuusufa yaaboo anarraa foolii Yuusufin argaara shurufkaa Yuusufin argaara jedhe. Lawlaa an tufanniduun. Sigalee osoo hin qaamni kiyya dadhabaa ta'uu baate totorraahaa ta'uu osoo baate jechuudha. Sigalee inni laa ajidu riiha lawlaa an tufanniduuna osoon dadhabaa ta'uu baadhe osoon immoo barzaza ta'uu baadhe yookaan osoon immoo dadhabaa ta'uu baadhe jechuudha. Yookaan lawlaa an tufanniduuna jedhe osoo isin dadhabaadha jechuu yookaan nama dubbiin harkaa wallaaqe ototorraahaa jedhan naannoo Hararitti. Yookaan borzaza ta'uu baate ati dadhabdeetta dubbiin kee kun hin laalamu. Yookaan dubbii akka malee dubbii wama hin taane wayii haasa'atta dubbiin sirkaa bannaa waliin laaqamaa laaqaatta jechuu osoo naan jechuu baattane isintu akkas naan jedha osoo naan jechuu baattane ani immoo argaatu hin jira osoo isin immoo naan jechuu baattane jechuudha bar. Qaaluu ni jedhan isin immoo akkas naan jettani ani immoo argaa hin jira jechuu malaa dubbii. Ani foolii Yuusuf argaa hin jira garuu isin immoo namtichi kun dubbiin harkaa wal dhoofteetti dulluma keessa dadhabee jira. Dubbiin walitti laaqamaatti harkaa. Isin immoo naan jettani ani immoo nan argaara jechuu isaati. Qaaluu ni jedhan tallaahi kunoo akkanidha. Rabbi kakanni innaka ati lafaa dalaalikal qadiim. Sigalee dogonguruma kee ka durii keessa jirtaa jedhani. Sigalee dogongora kee isuma durii keessa jirtaa malee wanni Yuusufii kana eessa jiraa hin jiruu jedhan. Akkasitti falammaa an jaaha al-bashiiru alqaahu wajihihi jedha seenaa isaa gaa borfinna irraa asumarra raawwanna sallallahu wa sallam wa baaraka alaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin.